Ummanni filannoo bara kanaa keessatti aangoo murteessummaa isaatti sirnaan fayyadamuuf kaardii filannoo yeroon fudhachuun murteessaadha jiran pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan. Pirezidaantii Shimallis bakka dhaloota isaanii godina Shawaa Lixaa aanaa dandii magaalaa Ginciitti argamuun kaardii filannoo fudhataniiru. Kaardiin filannoo hiree waggoottan shananii ittaanee jiru baatee kan jiruu fi injifannoo argame itti fufsiisuuf riqicha ta'uudha pirezidaantii Shimallis kan isaan dubbatani. Kaardii filannoo kana keessa jira hireen uummata keenya. Hireen jiraachuu, hireen eenyummaa isaa kabachiisu, hireen injifannoo argate itti fufsiisu, hireen fedhiiwwan qabu milkeessu, hireen nagaasaa lafa qabsiisu, hireen tokkummaa biyyaa eegu, hireen tokkummaa sablammootaa eegu kan jiru kaardii kana keessa. Humna kana keessa. Humni gochuu uummata keenyaa kana keessatti calaqisa jechaadha. Kanaan ifaa jechaadha. Kanaaf kaardii fudhachuun baay'ee baay'ee murteessaadha. Keessattuu iddoo adda addaa haala adda addaa jiru manni keenya beekaa isa giddu galeessa godhatee xiiqidhaan kaardii isaa fudhachuu danda'u tira jiraata jechuudha. Kana keessa jira waan hundumtu waggaan shanan dhufu kana keessa jira. Waggaa shanan dhufu kana keessatti waan murteessinu sanatu waggaa 10, waggaa 20, waggaa 50 nuuf jechuudha. Kanaaf waan hundas keessa jira. Hawaasni wantoota hin malleef gurra osoo hin kennin kaardii isaaniin humna murteessummaa isaaniis argisiisuu akka qabaniin obbo Shimallis kan isaan dubbatan. Waa'ee eenyummaa. Uummataa warri sarbuu barbaadan jiru isaan kun abjootuu danda'u fedhuu danda'u gachuu garuu humna gochuun qaban humna gochuu kan qabu uummata keenya humna gochuu of harkaa kan qabu uummata uummanni keenya humna gochuu of harkaa qabu kanatti fayyadamee murteessaa deemudha jechaadha warri immoo abjoo adda addaa qaban kan immoo abjootanii akka hafan gochaa dhufeera uummanni keenya amma har'a isa cimseetti fufuu qaba. Abjootanii abjuu qofa akka ta'an. Filannichi filannoo dimokiraataa fi haqa qabeessaa akka ta'uuf kaardii fudhachuu hanga mootummaa hundeessuu keessattis hawaasni ga'ee isaanii bahu akka qabudha pirezidaantii Shimallis kan isaan kaasan. Tokkoffaa uummanni keenya hundumtuu irratti hirmaachuu qaba. Namni kaardii filannoo fudhanne iddoo jiru hundatti kaardii filannoo fudhachuu danda'u itti jiraata. Inni lammaffaa immoo kaardii filannoo fudhachuu qofa duun taane guyyoota hafan keessatti. Marii godhamu yaada poolisii dhiyaatu yaadota dhiyaatan dhaggeeffatee xiinxalee kan isaaf ta'u kan injifannoo isaatti fufsiisu kan hiree isaa isaaf eegu kan eenyummaa isaa kabaju uummanni keenya filachuu danda'u irra jiraata. Kanaafis xiyyeeffannoo kennuu qaba. Sadaffaa filannichi immoo nagaa akka ta'u uummanni irratti hirmaatee nageenya naannoo isaa nageenya qe'ee isaa nageenya buufata filannoo isaa ciminaan qaama nageenyaa faana ta'e qindaa'ee eeggachuu danda'utu irra jiraata. Sadaffaa guyyaa filannoo immoo arfaffaa guyyaa filannoo immoo bahee. Guutumatti filannoo sana irratti hirmaatee sagalee isaatiin murteessuu qaba jechaadha. Mootummaan naannichaa tokkummaa sabaaf sablammootaa itti fufsiisuu fi sirni aangoo mootummaa qabachuu karaa nagaatiin akka ta'uuf xiyyeeffannoon ni hojjetas jiraniiru. Waanta akka mootummaatti akka mootummaa naannoo Oromiyaattis ibsuu barbaadu aangoon uummataa karaa filannoodhaan ala karaa kamiinuu yaalamuu hin danda'u. Diraamaa adda addaatiin dhiibbaa adda addaa geessisnee waan barbaanne goona kan jedhu. Inni abjuudhaan ta'u jechaadha. Lammataa biyya kanarratti hin raawwatamu jechaadha. Isa kana biyya keenyatti fufti tokkummaan sabaaf sablammootaa itti fufa. Warri tokkummaa sabaaf sablammootaa uummatootaas diiguu barbaadan jiru. Isaaf uummanni keenya gurra kennuu hin qabu. Tokkummaan isaa itti fufa. Olaantummaa seeraa mirkaneessaa keessattuu ergama gurguddaa qabna ganna kana filannoo kana xumuru karaa nagaa ta'een sagalee uummataatiin ganna immoo bishaan Abbayyaa hin qabna isaaf. Diinonni keenya hundumtuu alaaf keessaa qindaa'anii irratti duulaa jiru. Isas qaburraa humni duubatti nu deebisu tokko iyyuu hin jiru. Hin qabna bara kanas hin guunna bishaanii isa mirkaneessu. Sadaffaa ganna kana oomisha qonnaa keenya dabaluudhaaf jabaannee hojjechuu. Diinagdee irratti jabaannee hojjechuu. Sanaan booda immoo fulbaana irratti mootummaa cimaa hundeessu. Mootummaa injifannoo uummata keenyaatti fufsiisu. Mootummaa hiree biyya keenyaatti fufsiisu.